Laa waan hin qabadheeru hin qabu wallaahi hin qabu warriisitii. Kakaadhaan akakattu siinii. Namatti ergitu waan jedhette maqaan abbaa hundaan sittan hima qo'ettee bilbila cufatte. Garuu 30,000 sana amma galchi. Nan deebisa kan sii nan deebisa kan sii wallaahi. Ay waliin tokkummaa. Ay rabbiin nama burjaajessee fixe wallaahi. Kan isaa hidhatee keessaa itti bilbilatte. Karaa dhage miskiina wallaa gaafa dura wallaa tokkuma waggaa tokko ol kadhatte boossee mucaa miskiinni kun rabbal kaaba. Didee jechuudha attaa jaarsummaa nama meeqa. Qoy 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 qoy. Suuraa isaa qabadhaa isallee suuraa isaa qabadhaa suuraa isaa qabadhaa isallee qoy downloadiin godhadhaa qoy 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 na jalaa gubaa isa warra isaa waliin download godhadhaa. Qoy suuraa download godhannaa anayyuu na shakkisiiftee. Sawwaruu ennaan dide. Bilbila biraatiin sawwari bilbila biraatiin sawwari. Bilbila biraa Bilbila biraatti qabi sawwari bilbila biraatti qabi sawwari. Isa kanaan sawwari. Ilaa isuma dide ilaa kunoo laamaa. Kaameeraa cufi kaameeraa irra seeni sawwari. Ilaamee asiin viidiyoo irraa deebii Kaameeraa gaditti qabi sawwari. Yookiin immoo kaameeraa Asiin mobaayiliitiin viidiyoo cufi sawwari. kaameeraa gaditti qabi sawwari. Yetaa Asii gadi bu'eetti tumuun. Uummanni wal fixxeetti. Wal fixxu ijoolleen dhumattee haa dhumattuu dhiisaa. Tokkummaa wal fichisiisanii. Wallaahi qiyamaadha kun. Qiyamaadha kun wallaahi wallaahi qiyamaadha. Inni ilaal gaafa dhuftanii waa himattanu namni hundinuu na beeka na hordofa sagantaa koo na hordofa waa hubadhaa. Gaafa waa himattan dura waan isin irra jiru kaffalaa. Namni hundi sagantaa nan dhiyeessu na hordofa quba na qaba. Asitti argamtu jechuudha. An bakka zargiitti wal sawwaradhaa natti fidaan isiniin jedhaa jira bara. Bakka zargiitti. Sinii galee. Irraa kaasii maaliin natti dawwaltee sagalee ol qabi. Habiibti irraa kaasi. Irraa kaasi. Irraa kaasi loo. Irraa kaasi jedhin mute irraa bahi. Maal barbaadde? Kaasi irraa jedhin. Bilbila isaa Maa inni jedhin. Loud godhi loud godhi irraa kaasi loud godhi. Record argu. Maanoo tuqe bar. Wallaahi. Cufattee na jettu dhageessee cufatte. Miskiina wallaahi. Laa ilaaha illallah laa ilaaha. Dogoggora guddaa qaba namichi ammaa kun. Baga sirna maanee sa'aatii 2 qofan sii kenna bakka kaasitti buusuuf. Maannoo daqiiqaa muraasa bakka kaasitti buusuuf. Dhaggeeffadhu. Namatti fa share godhadhu utuu inni hin gubiin si jalaa sagalee. Share godhi share godhi. Share godhi. Godhi anatti share godhadhu. Share godhi share godhi share godhi ashokkaatu hin dhaggeeffatin. Hin dhaggeeffatin dura booda dhaggeeffatta. Ashokkaa share godhi. Imoo kooti share godhi. Sirraa gubaa diqqoo. Share godhi ashokkaa share godhi. Qonna waraaba qonna waraaba. Uummanni waraattee jira. Ammoo viidiyoo keessa waraabbadhaa asiin deemaa waa shaqqaladhaa isinis iyya keenya kan. Tokkummaa garuu ani kan na dhibe dhugaa rabbii isa birrii 80,000 waggaa ta'u kadhatamee dadhabame didee hadha kan namaa himachuu dhufee ani si wajjiniin messengeraan gooddanyaa waan ta'eef otoo haasofnu si jala marga guyyaatiin si takataattalaa rabeeyte yeroon isa ta'u baru loomi loomi kottu juneedii mana tokkummaa. Indi deebbo silkii goote ishee. Ashin dide. Siin buunee sagalee. Ay, nyaatamte. Itti bilbiluuf egaa jira. Egaa ani suuraa isaa qabachuu barbaanna waan ta'eef birriin hin kaffalamti. 80,000 sun hin kaffalamti jechuudha. Mee mul'adhu ati akkamii mee mul'adhu ammasitti si ilaalla. Jaarsa qabdaa? Tokki na beektaan garuu namti abbaa Militariitti manaa dhuma koo naa godhadhu mul'adhu. faqqadu waan ta'e malee mul'achuu irra Sin beeku eessattan si beeka obboleettii koo eessattan si beeka. Sin beeku an mul'adhu gaafan si arge qofa laalla. Ishii bakka garuu loomee dhaadhee mul'adha malee ani tokko tokko amma kana baay'ee nama miidiyaalee. Bakka kaasa maayii gadi buufnaa namatti argitanii. Wallaahi wallaahi. Nun dandeessan humni keenya cimaa. Namni gaafa birrii isin irraa qabu inni finaana bira badaa malee jechuun dhuftanii ni matinaa birrii namaa baattanii. Isin qabuun koo doonuu qabamuun keessan hin oolu. Isinii galee? Amma bilbili bilbili. Maannoo kottuu mucayyoodhaan bilbileedhi. Ol galchaa. Monitaroonni ol galchaa. Dhaqee bilbiluun isaa yakka guddaadha. Yakka guddaadha. Yakka guddaa. Yakka guddaa. Dogoggora guddaadha. Maatiin Okay. Maana galchaa monitaroonni. Ijoollee natti dawwalchise fakkaata sagaleen isaa miti. Nama bira jira. Maa ijoollee bira jira bar. Ijoollee bira jira. Monitaroonni galchaa. Maa hin beeku. Garuu lakkoofsi kan isaati miti. Irraa qabaachuu koo warra. Bilbilli kan isaati miti. Bilbilli kan isaati isaa Junaydii jedhee baasee dhaarti Muusaa. Ay, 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 ay. Mushkila kabiir. As deebii bakka as deebii. Dhiisi bakka isa dhiisi. Akkana irra kolfite. Har'a akka kolfite. Har'a akkana kolfite akkaan kolfine jettee. Tokko as jalaa. Kolfi! Yeta abbaatu. Deebisaa boodisaroonni ittan bilbila moo hin deebiftu gaa suuraa isaa fudhannee kan isaa gadi baana. Biyya isaa beekta miti. Kunoo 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 galchaa moonitaroonni galchaa waan itti dawwaleef Mana jira ammoo ijoolleen jiraasii geessina gaafa. Waan sitti dawwaleef dhufee hima. Calluma jedhee yoo itti argadde nan fudhadha. Urjii Jimmaa Junaydii. Okay, galfameera. Dhaqee itti dawwaluu hin yakke. Hin yakke dhaqee itti dawwaluu. Maasoof jedhamiti yookaan bilbilee shabakaa ganna buuse. Kakadhu kakadhu. Wallaahi rabbinaan bulchaa namti kan itti bilbile. Balaa dhagaa kun. Viidiyoo mana dhayyee. A'uuzu billah. Dhaggeeffadhu tokkummaa qaalittiin kun birrii isa siyaadha himattu birrii 10,000 irratti hafe dhaggeeffadhuuti. Qoy viidiyoo banadhu akkaataa barraa nuti. Viidiyoo banadhati. Akka Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu qaalittii kanaan waggaa tokko walakkaa waliin haasofne beektaa. Har'a kiyaamaa jecha beeku. Qoy. Obsi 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 maalee ko obsi maalee ko obsi. Isiidhaan haasuuf taafanii. Isiidhaan haasuuf taan neetworkiin asirraa. Har'a kiyaamaa caccabe. Har'a kiyaamaa caccabeera wallaahi. Wallaahi waa gudiidha. Hundinuu atatti ba wanti nu galcheerutti. Wallaahi ganaa hunda kee tatantin baasimna warra birrii wal nyaatte wal dhossite wallaahi. Hundi kee ganaa amma warri isaa dhattee nama du'etti bilbilte jechuudha. Nama qaada jiraachuu irraanfatte. Warra keessa na maatii si qopheeffadhu suuraa lakkoofsa isaanii wallaahi na tasirra dhaaba imanu. Qophaa'an qabaasa. Isin hidhatte rommaa bilbila irraa kaafte beektaa tiiktookii kee waa dhigeen naani kimaama maal jedhette maqaan abbaa hundaan sittani qo'ettee bilbila cufatte. Wallahi wallahi gudii gudii ta'eera uummanni. La ilaha illallah. Baa deebi'aa baaniiru maane si qofa jira. Dhaggeeffadhu tokkummaa waan ta'e sitti himaatii sitti nama dubbattu maalitti wal lamne Isiin irratti beektaa? dubbattaa qofa. Dhugaan hin rakkisa qoy obsi. Dhugaan qoba qobaatti rakkisa. Kanaaf as bira fide. Dhaggeeffachuutti jirti sobaa jettu dhaggeeffachuutti jirti. Niitorkiin si qabee jira. Niitorkii qabee jira. Niitorkii qabeera. Monitarii buusaa deebisaa. Monitarii buusaa deebisaa. Wallaahi kolfa. Ani warra wallaahi garaa fayyaa kolfe. Takkaa garaatiin kolfine. Uummata tantantiin bahee dhume uummanni bara. Lakkoofsi koo namoota yakkamaadha jedhan kamirrattuu sodaa tokko malee ni bu'a ganaa. Ilaal kana isinittan himan. Dhaamsan isinii dhaama. Namoota yakkamaadha jedhaman hundarratti eeyyama malee lakkoofsi koo cabsee isinitti seena jechuudha. Eeyyama malee namoonni yakkamaadha jedhamtan hundi keessan lakkoofsi koo guyyaa eega malee isinirra bu'uun dhiisu. Isin qaqqabuun dhiisu lakkoofsi koo. Warra yakka raawwate jechuudha. Ikilaasiin galchaa barreeffataa jirti kunoo. Wallaahi irra dura kolfe garaa fayyaa kolfe wallaahi. Yeroo wallaahi wallaahi uummanni sana hin baatee dhufe wallaahi. Viidiyoo banadhaa. Viidiyoo bani itti dawwal. Wallaahi dubbi wallaahi dhanuu garaa fayyaa kolfe. Takka laa biira taa'e kana shaqeen beeku. Uummata sana hin baay'ee moo? Intala sii dhattee jaarsummaa ergattee dhaabne kan intalaa kunoo. Uummanni tan hin dhume bar. Okay. Amma na dhageessaa. Yoo meeqatti adii Har'a hin golfine. Har'a jennaan. Maaneen Na dhaggeeffadhaa kaasee sitti himaa qorra keessaan deemaafanii. Qoy obsi obsi maanee koo obsi obsi. Akkasitti akkasii himattu akkamitti sirkaa fuudhe birrii kee? Himadhu laa. Eh? Birri kee akkamitti sirkaa fuudha? Maaliin birrii kee akkamitti sirkaa fuudhu? Rakkadhee yeroo danuu dhukkubsadhee karaarra ciisee rakkadhee ijoolleen hiriyaan koo hundinuu mana hakimiitti Rabbi na karaarra si geessanii haa ciibsu. reefin iyyuu fayyee mana yaalaatii ba'aa hojii kana hojjedhee maatiin koo akkana rakkoo keessa jiru. Waan isaa wanti inni hin dubbatin hin jiru achumaan quqqubii wayii fudhadheetan birrichi harka jira. Ammasitti amma damaziin keessii kennamutti liqeeffadhuuti kalaas booda naa kennitaan jedheeniin. Achumaan fudhatee booda immoo erga takka jedhe arabni birrii koo naa kennuu diddee jedhe ji'a 2 ture birrii koo ammallee naa finnee jedhe eddeettan sii kenna naan jettee arabni na maanni barshuumii funaanee ta'in iyyuu ennaan dhumee jedheen iyyuu booddee walitti qabe sii kennaa naan jette jedhee ishii jedhee taniin dhiise nan eege ji'a 3n ga'e naa kennuu dide. Siistarii koo dhukkubsattee mana yaalaa deemte jennaan adaraa birrii 20,000 naa ergiin jedheen sagalee arabaa fuudhee sheerii natti godhe. Kunoo naan kenniin ani iyyuu nan rakkataara ijoollee irkaan birrii 20 fudhadhee kunoo nyaataa jira ijoollee bira deeme naan jedhe achumaan hin dhiise. Anaa ji'a 1 achiin ga'e ji'a arfaffaa keessa ijoolleen akka inni warra karaarraa fidatee achumaan istoorii godhatee jedhe isaa waranii natti ergani. Achumaan innoo dheengadda birrii koo gaafadhee naan hin qabu naan jedhe. Yaala ati ni jaalallee turte immoo akka immoo irra isaa istoorii. Jaalallee keeti moo istoorii isaa baay'isee warra isitti ergan? Achumaan birrii koo naa gaafadhaan jedheen. Doome Achiin gaafatanii. tokkummaan immoo akkasiin jedhee si gaafataara qofaan haasa'anii kan isaas dhaggeeffadhu. Jaalallee turtanii siin jedhaara erga birrii liqeessitee fi kaate akkam akkamitti wal intinaattan isa kanatti dubbadhu. Jechuun jalqaba jaalalleedhaa isin maal irratti wal bartan wal baruun keessan? Guruppiidhuma utuu zimmi jennee taphannu ijoollee biyyaati jennee adiidhuma wal gaafannee wajjiniin wal gaafannee ijoollee gaatiraati ijoollee gaatiraati achumaan ijoollee mucaa durbaa tokko kan ijoollee gaatiraati. Afa qeeshaalloo waliin hin jenne karaa keessa odaa wal bartan. Wal barree achumaan utuma guruppii Deemii taphannu qabee malee deemii qabee. Sobaa dhaggeeffadhu. Sittani maa dhaggeeffadhu akka akkanaa mitiiti. Qoy qoy. Qoy maane ba. Dhaggeeffadhu tokkummaa. Obboleessoo qoy isin gaafadhaa way. Isin gaafadhaa qoy isin irraa fixadhaa. Way maal ta'e mucaan ijoo. Afa qeeshaalloo waliin hin jenne gaafa walii bilbiltan guruppii keessaa gaafa wal fudhattanii baatan afa qeeshaalloo si jaalladhaa siif du'aa na fuudhi sittan heerumaa waliin hin jenne karaa keessoo. Innaa wal fudhattanii baatan. Na gaafannaan lekkii an abbaa manaan qabaa jennaan lekkii booda yoo rabbi kan kenna godhe ishee sittiin heerumaa yoo kan keen taane immoo wanti waa tokko iyyuu cinqii hin qabu jireenya jaalala obbolummaa hin barbaaddu jedheen itti dubbadheera. Birrii immoo liqii liqeesseef malee anna jaalladhu siin Okay, ati abbaa warraa qabdu. ጥያቄ አለ። አንድ ሌላውም ጥያቄ አለ። ቆይ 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 abbaa warraan qabaa jedheetti karoora kee abbaa warraa kee jalaa baatee itti heerumuuf abbaa warraan qabaa waan rabbi godhu hin beeku jettee kaayyoon kee abbaa warraa jalaa baatee itti heerumuu wayyaa adeemu ree. La ani akka abbaa manaa koo wajjiniin hin jiru garuu nikaa koo irraa hin fudhanne firmaa koo hin fudhanne jedhee itti mira dhugaadha koo. Amma inni firmaa sii kennutti hedde jechuudha isatti heerumuudhaan jajjabeeffatte jettee jechuudha ka. Maali birriidhaan hin jabeeffadha? An birriidhaan wallaahi akkas miti wallaahi laazim akkas miti. No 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 birrii jechuun yeroo sana utuu birrii liqeessin dura fakkeenyaaf abbaa manaan qabaa inni si gaafannaan miti ree. Ati utuu waan kaan sirra jiruuf waan rabbi godhu hin beeku jettee achitti jajjabeeffataa jirta utuu birrii liqeessin miti ree. Utuu birrii nan gaafatin utuu birrii itti hin kennin miti. Ergaan birrii itti kennee ka'e. Ani nan siin jedhe no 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 dha amma akka gaaffiin koo sii galu qoy akka gaaffii obsika akka gaaffii koo hubadhati habiibti tasgabbaa'ii qoosaan qoosaadha gaaffii koo hubadhu. Gaafa wal bartan guruupii keessaa wal fudhannee baanee jette. Dhageeffadhu. Wal baruun keessan sun afaqri shaalloo siifan jaalladhaa siifan du'aadha moo waa biraatiin wal bartanii jalqaba wal bariitii irra jirra bara. Lakki wallaahi obbolummaadhuma gaayoo lafa iyyuu maatiidhaa fi lafa bunaa jira jennaan bituudha dubbadhee waan hunda wallaahi maatii kootiin dhaqaa ilaalaati lafa iddoo akkanaa akkanaati annama qunnaa jireenyaa see wanti nuti dubbadhee achumaan dhaqiitii naa ilaali lafa bunaa wayii nan bitaafani jedhee obboleessa kootti himee booddee immoo achumaan lafichi naan jedhe. Lafichi jira safaariituyyuu giddiitti naanna'eera lafichi walakkaadha jennaan maatii kootti meennaan lakkii eddeen sun hin ta'uu jedhanii na didan. Ani waa'eedhuma obbolummaa waan hundeetti dubbadhee tani malee awwaana fiixiitii No አልመልስም። Wallaahi የኔ gaaffii koo ammallee gaaffii koo firii gaaffii koo ammallee dhaggeeffadhu. Gaa mana kanatti namni gorora afaanii fixatee ba'a malee nagaan ba'uun hin jiru. Dhugaanis akkuma kanatti argamti waan ta'eef. Irratti fixachuu waan tokko iyyuu. Gaaffiin koo waa'ee lafaa walitti dubbachuun dura jaalalli jira moo hin jirudha? Amma ጥያቄ ነው። Jaalalli isin gidduu Jaalalli yeroo sanatti tokko illee hin jiru, obbolummaadhuma walitti dubban. Booddee immoo birrii koo fudhachuu jedhee dhugaadha waan itti dudubbadhee dadhabee. Okay, birriin meeqa? Sobee Mee hin gabaabsin. birriidha jedhee akka inni Hayyeen itti gabaabsin. dubbataa jiru naaf gadi. Isin harki aboo intalli isin harki isin aduu deemu. Kaameraa dandabsin isin harka mutaa'uun. Kaameraa dandabsin isin kaameraatti qabaa jirtu. Maa isin harka mutaa goote? Kaameraa dandabsin. Ati amma ishi gaaffii birrii meeqa liqeessiteef? Birrii 8000. Birrii Itoophiyaa 80,000 yoomi barichi? Eh? Hammam ga'eera siin jedhaara. Yooma waggaa meeqa? 3. Waggaa 3, okay. Jaartummaa namni isin dubbatee jira, wanti sii deebi'e irraa wanti sii deebi'e jira moo hunduma isaa si dhowwate? Waan tokko iyyuu naan deebifne. Shemaashar jennaaniin namichi wayii achuma isaanillee ijoollee sallaakkooti dubbatanii si fuunaa kunoo nan kennaa birrii si nan kennaa narraa qabdi jedhee amaneera si fuunaa jedhanii jennaan ishi jedhee itti deddeebi'ee booddee gaggaafadheennaan didee maal goonas dhaqiitii suuraa isaanti na miidiyaa irra gadhiisitii kunoo waan akkanaati jedhii miidiyaa irratti beeksisii jennaan miidiyaan maallaa godhaa kanani zimmi jedhee ragaa asitti isin iyyuu kun harkaan hafuuchuu dadhabdanii miidiyaa irratti bahee dubbadhaa hangaafuman galeen fudhadhaa jedhiin achumaan dhiise. Okay, maaliif birrii si harkaa fuutee dhowwatte? Gabaabumatti obboleessa kiyya, kun obboleettii keenya bakkeen bulaa, barandaan ciisaa, karaarra rafaa, waan an nyaadhu nabee, shookan funaanaa, chookiin nyaadhaa, garaan na dhukkubee akkasiin rakkadhee jettee Kun boossee harkaa fuutee kaatee kun booda hundinuu hin jiru Habiibi, kun hundinuu hin jiru, soba. Kun hundinuu hin jiru, kijiba dhaggeeffadhuuti. Gaafa wal barru ofiif naa dawwalte. Booda walii dawwalletuma waggaa tokko walakkaatu waliin haasofnu wajjin turre, birrii kanan lafa jira maatiin koo hin fixu jette, maalan godhaa sittan ergaa naan jette. Isin 140 erguu turte gaafa sana. Achumaa diddee akakattu amma birrii 70,000 natti ergite, akakattu. Birrii 80,000 bitu 70 ergite. 70 irraa immoo gaafa maatiin obbolaantii wal tuman hidhaman birrii 25,000 hin galcheefi. Maatiin si wal eddeetti dhaqanii hidhamanii obbolaansi. Deebitee gaafa obboleettiin si mojimmaan barumsa dhattu isiidhaaf obboleettii siitiif galcheera. Aniif isiin immoo wal fuchuu turre gaaniitu wal dhabne miseenjera itti fayyadamtu narratti banadhu jettee naa kennite. Duraan immoo akka heerumtee baate malee akka ilmoo qabdu natti hin himne. Innaan miseenjera irratti banadhu ilmis ilma shan ababaase wayii diqiraatii argeetti ergataa jirti. An jaartiin fuudhaa dhee achumaan irraa qabbanaa'e. Birrii sila kennite achumaan isa fudhatte kaaddee keessa garagalte malee birrii sii fudhatteeti. Birrii sii kan irratti hafte Haamilee si eege, haamilee si eege. birrii 10,000 bicha irratti hafte kan qalbiin koo beeku. Kana dhugaa jirtu ni mekaan. Kan ammoo miseenjera si naa kennite naa miseenjera si banadhee nam suuraa keessatti arge malee Risiitii wanta fidaa. beeku wanti si natti himte hin jiru. Haamilee mucaa. Waa tokko wanta jawwaala kakayyariira wallahi waan hin qabu siinis anu rabbii sodaadhee hime malee akkasiin Nama laafaas deebisee immoo garee quraanaatti galchinaani ustaaza wayii baafattee dhaggeeffadhu, ustaaza wayii jammarte gareetti galche qara jennaan ustaaza wayii jammarte natti hin dawwalinaan jette. Qoy qoy qoy. Okay. Wal jaallataa turtan jechuudha. Okay, ishi xiyyaaqee gaaffiin qaba. Waggaa tokko walakkaa waliin Ishi jaalala taa'u risiitii utuu wal fi risiitii ergite sar. Ani moo Yaa. Laa waan hin qabadheeru hin qabu wallaahi hin qabu warri isiitii. Kakaadhaan akakattu isiinii. Namatti ergite sana. Okay, in Isiitti ergate, homaa hundayyuu isiitti ergate. Namatti ergite, eenyutti ergite? No, eenyutti ergite? Eenyutti ergite? Maqaan natti nan bilbilee gaafadhaan. Wallaahi hin beeku, an abbaa isin natti ergatte hin beeku, isiidhuma gaafadhu. Ay, gaaf furmaatan ta'u kun hin beeku, furmaatan ta'u. Obbolootati wal tume beektaa, obboleettii siyyuu yuunivarsiitii irratti xeeffannee erge jettaa, akkamitti hin beeku jettan? Isiidhuma gaafadhu ka ammam dhugaadhe gaafadhu kasii. Ammam dhugaadhe gaafadhu kasii. Obboleettii kee yuunivarsiitii dhaqee ergeera maallaqa. Nuti irraa baasisiin erbee'uun aboo isin TikTokii qabdu kuni. Obboleettii. Obboleessa kee wal xabbatu, obboleessa kee biyyee wal nyaachisanii birrii ergeera moo hin ergine? Baay'ee kun biyyoo nyaadhu, ati mana keetti biyyoo naa galu gurbaan. Maatiin koo namni tokko iyyuu, namni wal lolee birri si gaafate tokko hin jiru. An birrii sirraa qabu sumunii tokko fudhee hin beeku. Si Isaan galee jedhaarti immoo si. Yoo dhowwatte dhowwadhuuti ittiin qilee seeni malee arrabaanis nan tuqin, waa tokko maatii koos maqaan balleessin. Ishii kabajaadhaan sii kenni, kabajaadhaan naa deebisi. Rabbi si qabee jedhe, ati maal isuma Ishi, gaarin si gaafu naa deebisi. Baradha. Ayyee ishi, qoy, waan si gaafuudha deebisi. Obboloota keeti birrii kuma meeqa itti Maammadu? Maan? Birrii 25,000 ergeefi. Birrii 25,000 obboloota keeti ergeera moo hin ergine? Eenyuuf erge? An takkaa obboleessa obbolaadhuma kooti jedhee wanta birrii ofii koo iyyuu obbolaa koo irratti hin galchu, ani maazirii koo irratti malee. Eenyu irratti naa gal? Wallaahi hin kijibdi. Wallaahi situ kijibaara. 25,000 galcheera moo hin galchine inni? Maadda maal? Maal, ati qabirii kee ni laatuma? Ragaan kee maan ishi naan galchine dha, ragaa kee fidi, maani ragaa kee fidi. Risiitii. Ragaan isiidhuma, kan biraa ragaa nama hin qabu, hin qabu an. Laa ilaaha illallah. Ragaan hin jiruu, naan galchine siin jedhaa jirti, risiitii baankiitti galchite, obboleessoo baankii natti mii, namatti galchite natti mii, bilbileen fidaan. Bilbileen fida. Baankii miti, akkaawuntii irratti hin galchee fi baankii miti deebisee tamiras naa galchitee, tamiras deebisee galchee fi karaa wal jala wajjin jiraata turre ani bitin karaa amma deebitee akkana dubbattu kana. Obboleessoo Si akkam soba. baankii miti, eenyu irratti hin galchee akka jettu akkaawuntii. Sabanne si maal jetta? Samiraa iyyuu jala arrabsitee fixxee jennaan jaarsummaa ganaa dubbadhe, birrii koo kan dhabe iyyuu ana. Samiraa nuyi kan isaan geessinu afaan gurbaa baalageedha jedhanii guyyaa meeqa dhufanii si arrabsanii nan illee jaarsummaan kadhanneessi. Obboleettii koo miti kan si kadhate mana si geessis. Maal Okay, sodaata? amma qoy gaaffiin qaba. Bichaa jiraatta seete moo? Dhaggeeffadhu. Obbo Rabbiin siif haa kaffalu ammallee jazaa kee arraba. Risiitii gaafa sana utuu maal, qoy obboleetti koo dhaggeeffadhu. Risiitii gaafa sana birrii siituu dabarsiteetta ta'e mucayyoodhaaf ergita. Obboleessoo, dhugaa dubbanna, dhugaa bakka nutti dhiite bulla. Hin fudhanna jettu kaa ofiifan ergeef hin fudhanna jettu bar. Obboleettiin isii jimmattis ergeef hin ture bar. Meerre lakkoofsa obboleettii kenni, obboleettii kamii naan ergine, amman fida. Haa kennattu kasiin. Wallahi siiri mootu jiraatte kana caala waan wajjiniin citaatee iyyuu tamira jiraatti kennite, isiin iyyuu kana caala gubattee himti. Birrii harkaa fuuchuu miti. Okay, ishi nan fida, lakkoofsa bilbilaa naa kennite. Dhaggeeffadhaa. Dhaggeeffadhu obboleessa koo. Ragaa risiitii birrii kee si ergeera, obboloota kee irratti risiitii 25,000 si ergeera, 5,000 si ergeera jettu risiitii kenni obboleessa, maqaa irratti ergite ba akkaawuntii irra galcheetti, akkaawuntiin risiitii qabaa bar maqaa qaba risiitii naa kenni. Tayyib, risiitii waggaa 3 qabadhee taa'ee qoyan har'a. Risiitii waggaa 3 harkatti qabadhee ta'a, akkamitti yaaddu? Isiidhaa ergiteettamoo? Ati maal lafan kaanne dhuma. Ergiteettamoo? Qoy. Itti ergee ofiif qeebalte bar, itti ergee ofiif qeebalteem. Mini risiitii Isiidhuma si keessa ergeera, gali isiidhuma masanjara ergeera. si Facebookii si keessa gali imo si keessa gali fide obboleessoo, kan waggaa 5 an kan waggaa 5 hin harka jira. Na biloottee deemte, ani bilookeera, bakkuma isiin jirtu hadhan argina, hadha waggaa 3ti takka quba wal hin qabnu. Hin baafamu. Bilookii keessa amma baafamu. Baasa amma Isiin deemu. Hin baa. Ansiin kaffalu. Baas. Ansiin kaffalu sin jenne, isiidhuma na bilookee deeme gidee sanas. Isii taasaa tirfii gooddenyaa wajjin jiraadhu naa saa turte deebitee ana bilookte. Utuu ati maallaqa hin galchin si bilootte mitiire. Eega achumaan na bilootte, utuu nagaadhaa wajjin jiraannu anfuun an jaartii tokko intala kana ni Meerri maallaqa aartee na eegasiin keessatti galchite ree obboleessoo. bilookte. Maallaqa eegasiin. Haasaa waliin hin dhahin. Dhaggeeffadhu, haasaa waliin hin dhahin akkuma kan keetiiti waa. Utuu walitti hin bu'ini. Dhaggeeffadhu, utuu walitti hin Eega si bu'ini biratti eessatti maallaqa ammaa olii daddabarsinee kaan utuu walitti hin bu'in. Dhaggeeffadhu ko duraan utuu walitti hin bu'in maallaqa ammaa olii dabarsinee kana gidduudhaa utuu nagaadhaan jiraannu intala akka inni kaa'edhe namni itti mee achumaan na arrabsitee na bilootte. Maallaqa hin dabarsinee jette, dabarsuu keetti ragaa nuu fidiin siin jedhee bar. Kan siis Kana kan koos ragaa amma rabbii malee nama miti. ragaa- Kan siis kan koos kan siis harkaa fuuchuuttis. Isiisitti dabarsuu. Kan siis kan fuuchuutti ragaa qabdu bar. Rabbi osoo hin taane natti dabarsiteetti. No, screen record taa'ee jirta, obboleessoo natti dabarsiteetti jedhaa jirta bara afaan keetiin bar. Waraabamaa jirta Jech kan koo kan siis rabbuma Afaan ragaa nama miti jiraan siin jedhaa bar. Kan koo kan siis rabbuma ragaa nama miti. Rabbi osoo rabbi bar kan sii jala sororamaadha natti dabarsiteetti jedhaa jirta bar. Natti dabarsinaa hin dabarsidhaa jirta bar. Osoo ati natti hin dabarsine jenne jette ragaa fidii jennaan. Natti darbeera jedhaa jirta waan ta'eef ragaan gahaadha ka. Ragaa biraan barbaannu bar. Akakattu waa takka fudhan jettee kakattu naan kaffalaafi. Birriin si kan isin natti ergite 70,000 fayyaan taatu 80 miti. Akakattu naan kaffalaafi. Ilmoo si jina kakattu waa tokko hin fudhanne jettee. Okay. In kakattaa ifa kaffalu. Ee kunoo nan kakadhe dhaarti. Ilmoo si jina Nuti kakattu irraa naan baasee siin kaffalaafi darbee. fayyaasa. Maal an arrabsini gaa maaliin balleessa? Nan kakadhe dhaarti. Okay, in kakattaa amma sii kaffala, in kakatta kee kakaadhuma fixa. Sii galee? Siin kaffalle miti? Loomi ittiin haasa'e tokkummaa. Naan kaffali. Dubbiin kee laa dhugaa dubbanna miti maale? An siifis dhugaan dubbadha gaafa keetiif. Dubbiin kee wal dha'a. Arrabni kee wal dha'aa jira. Rakkoo qabda. Gaafa keetiif Wallaahi an gaafa keetiif. Wallaahi arrabni koo wal hin dhaane. Isin taara. Habibti sabar. Habibti sabar. Mucattiin sabar. Mucattiin sabar. Ani gaafa ati natti dubbattu nama garraamii wayin si si'aa ture iyyuu. Garraamii miti ati. Kabbaasa godhu nama baay'ee qoratamuu qabdudha. Ati walumaa galatti nama garraamii si si'aa ture. Lallaafaa wayii si si'aa ture gaafa ati maallaqa amma kana nyaatametti hirribni nan qabne ture jechuudha. Ammas kan keessi siin kaffalamu taanaan likki likkii si galchina jechuudha. Fayyaa si balleessina. Manaa waliin buqqifna jechuudha keessa. Garuu maallaqa isii kana arrabni kee rakkoo qaba. Gaafa dubbattu arrabni kee rakkoo qaba maallaqa seenaa irratti. Si galee rakkoo qaba. Lakkii Arrabni wallaahi kee arrabni koo rakkoo dhugaadhuma qaba waan dhugaan walitti dubbataaraan. Arrabni kee sirrii hin jirtu akka yeroo kee. No, dhugaa yoo ta'e wal dha'aa jirti tirkaa. Yoo dhugaa taate tirkaa xiqqoo arraba si qaqqabaa jirti. Rabbi beeka bar. Ani hin beeku bar kaffaluu kee. Garuu arraba kee gaafa laallu akkaataan dubbii keetii shiggiraalle rakkoo qabdi akkaataan dubbii keetii. Dhaggeeffadhu gaa rakkoon narra jiru hin jiru. Amma akkana goona. Fudhatteetti kan siisa ragaa dhaabbadheen Birrii kuma kennine 80 Itoophiyaa. ragaa dhaabbatti naaf hin kennine hin fudhanne waa tokko naaf hin galchine jettuun jedhe. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Lakkoofsa obboleettii irratti galcheera jette kana maqaa isii natti himi. An dawwaleen gaafadha kunoo sagalee ol qabee lakkoofsa natti himi isii yuunivarsiitiitii galcheera jetteetti amma dawwalee gaafadha. Sii galeeraa maallaqni. Maqaan si waziifaa jedhamti. Maqaan si waziifaa jedhamti. Bilbila waziifaa naa ergeesseerti waziifaanii Faaxumaa. Waan inni maqaan isiitiin viidiyoo ibsu sun miitu irraa kaase. Biyya jirti. Waziifaan Itoophiyaatti. Kenni lakkoofsa bilbila ishee heerumteetti. Ee. Kenni. Kenni rakkoon qabu. Waa gaafannaa maal eenyu namu lakkoofsa bilbila ishee kenni. Nama rakkoon Kenni. qabu hin dubbatti. Itti kenni yookiin annan kennaa fi bilbila waziifaatti. WhatsAppiidhaan naa ergi. WhatsAppii kootiin naa ergi asirra birriin sii dhufe. Okay. Natti ergi ishee Ergi. godhaa fi ani. Hin qabaan garuu oiste. Duwwaa Innan heerumteettii fi jedhe abbaa manaa qabi jechuun maaliif dawwale jedhee na gaafataa hidhee tarii malee wanta biraatiif miti. Yaa guys. Amma Oromootti kan Yee. fuuchuu miidhaan jette. Fuudha immoo. Oromoo fuuchuu miidhaan jette bar. Ay Oromoo. Balaadha gaa. Birrii meeqa sirratti hafe akkati beektutti maali utuu dubbannu? Miyuutii irra jirta maane? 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 Miyuutii qabatee. Akkati Nan beektutti dhagaa birrii meeqa nan sirratti dhagaa. hafe? Jalqaba kan isin natti ergite jalqaba kan rabbi beeku birrii 70,000 bichaadha. Baay'ee. Eshi. Birriitii immoo naannoo 40,000 ol fudhatteetti. Baaseera. Okay, 40,000 si biratti hafee jechuudha. Fudhatteetti kana fudhatteetti. Okay, 40 si biratti hafe kaa akkuma kanatti. La 70 80 miti 70. Okay. 30 tafe guys, record godhaa 30 tafe. Record waraabaa waan kana. 30 tafe. Jijjiiramti yaadattiin nan beekaafani. Waraabaa yaadattii kan. Waraabaan akkasii hin jijjiiramne fani waan jedhe qabaa dura san waan yaadataa jira waan jedhe wayitu jira waan ta'eef. Sirriitti waraabaa. Sa'aatiin ilaalladha qo'i nan baasa booda waan ta'eef. Sa'aatii meeqa live irra jira. Networkiin kun jiru waraabaa guys, screen record nu gargaara aawo. 37 waliin 3 37 qo'i nan sajjaladha. Waan wal dhabde wayii jirti asitti irrattis. Waan wal dhabde jirti. Lakkoofsi keessanii meeqadha Habiibti? Dhumni isaa? Kan kooti 84. 37. 337. Qoy. Qoy qoy WhatsAppiin banadha. Jecha isaa ammaa kana tiyyina jalaan baateefan isin 30 tafeera jedhe kana waan wal dhaate qabdi kunis. Waan wal dhaate qabdi. Isiin baasaafan boodaaf akka yaadni waliin dhaane hin jenne akkanaan hin jenneefan. Okay. Okay. Meeqa itti lakkoofsi keessan dhumni isaa? 84. 54 84 profile garee shaada. 84. Okay. Qoy. Sadii. Wanta isin irratti qabu kan akkana jalaan balleessine 337. Okay. Sagalee isaa ammaa kana baasuufan isin 30 tafeera jedhe kan. Maalii 30ttiin galchite ubree? 10 jedhee 84 jedhee ergitee okay. Achi haasofti. Mute irra hin jirtanu maa inni ximbireer ture. Maane. Nus bar sila nu wajjiniin dalagan nadhaa walitti ergine malee liqii miti bar. Bayi. No. Ammas hin jijjiirin. Waa danuu badaa jirti. Waa danuu balleessaa jirti. Yaada jijjiirte Wabillaahi akkasii kana miti. Wabillaahi akkasii miti. No. La No. jijjiirraa miti Himamsa bar. kee no. Jijjiirraa miti dhaggeeffadhu. Himamsi kee Gaafa wal ta'eera. sana na Ilaala obboleessa koo. Obboleessa koo haqa namaa ilaa dhaggeeffadhu. Waan akkasitti maal? Dhiibtus dhiisi. Haqni namaa uumama sii godhu tokko hin qabu. Birrii 30,000 jechuun riyaala 500. Fakkeenyaaf. Si galee riyaala 500 600 akkasitti Wallaahi nan ergaafi an garuu kakattee fudhatti nan ergaafi. No, qoy ka waa sitti himan. Waa sitti himan. Arraba kee eeggadhu namni si taazzaba. Waa danuu bacancarsaa jirta. Kanaaf ani si shakke jechuudha. Ati of hin beektu nuti si qabaa irra mataatti. Warri comment si qabaa jiru nullee si qabaa irra. Ati ofirraa beekaa hin jirtu. Arrabni kee asi siin baasa viidiyoo koo arrabni yoo wal dheereette sa'aatii isaa qabadheeraa nan baasan. Jalqabaa kaasee jechuudha. Yeroo ati seentee kaasee dhimma kana nan baasan. Seera kooti nan baasan naa dubbii nan maata. Si galee arrabni kee jalqabaa kaasee sirrii hin jiru. Wal dhaa'eera sirkaa. Ati sirrumaan dubbadhe seeta malee sirrii dubbataa hin jirtu. Sababni isaa utuu dhugaa ta'e sirkaan badu dhugaa miti jechuudha. Sirkaa waliin dha'u. Ati narkaa waliin dhaanee jetta garuu baaseen si agarsiisa viidiyoon akka sirkaa wal dha'e jechuudha. Baaseen si agarsiisa viidiyoo. Narkaa wal dha'uu osoo hin taane haalli isinitti dhuftee himattee fi haalli nutti wal harkaa fuuni haddaa bar. Atumti mannuma maallaqa akkatti harkaa fuute yaada lama keesse. Ani hin dubbadhu garuu amma sadii akkatti keessuuf asii eega malee. Atumti maallaqa kana yaada lama keessee kaate akkatti harkaa fuute. Inni jalqabaa fi nammaa gargar. Waan jette jalqaba yaadatta miti. Waan jalqaba jette. Yaada amma jette immoo yaadatta miti. Yoo hin yaadanne si yaadachiisan sammuu keessaa qaban. Nan yaadadha Yaada maan lama dubbatte daganne. tumtu. Tokko immoo lakkoofsa akira 19 naa ergite kun sammuun kee nagaa dhaare. You crazy? 00 25 19. 55. Wow. Maani maqaan sii maqaan kee maani maqaan sii maani? Isiin Loomee Kadir Waziifaa Kadir obbolaadha jarri. Yuunivarsiitii turte? Dhiyeenya baate. Okay, lakkoofsi Itoophiyaatti hin bu'u. Bakka niitorkii Oo waame si. Ani niitorkii maayif handa wala daarektii itti bilbila malee. Abdii warri keessa dhufteetti naa barreessaa jirti abdii warri keessa. Abdii warri keessa naa barreessaa jirti. Abdii 4G warri keessa miseejii naa ergaa jirti. Abdii yoo jala jiraatte warri kee sunis si miseejii naa ergaa jirti. Qorri na rukuteera. Budaan na nyaattee moo kun na dhukkubaa'e. Bilbilli biraa jiraa? Loome bilbilli biraa jiraas. Bilbila biraa hin qabu. Kan abbaa manaatii hin kennituufi. Wallan fayyadamu. Okay, bor 30,000 manicha galchitee dhufta. Maane bor 30,000 galchitee dhufta tole. Isa kaan hin qulqulleessina. Nan galcha garuu amma qabu ani ammatti qophii miti harkaan qabu wallaahi. Guutuun naa galchisiisi kaamaanii Obboleessa maallaqa namaa galchi. Isiiniin fuune jette dhiitii Qoy qoy qoy. Hin galchu hin jenne sirratti nan galcha garuu wallaahi harkaan qabu amma. Gaafa duraas akkanuma jedhe waggaa 3 duras miskiina bal'aa. Obboleessa maallaqa namaa galchi waa siin godhu obboleessa. Birrii tokko hin kennineef irraa warabba Dhageessee? qaaba. Akkasiin birrii kuma Saasin aboo uummatattii kana qo'aasin. Obboleessa maallaqa namaa galchi liqii maallaqa namaa sirra jiru galchi obboleessa waa siin godhu. Qaallittii si afaan bal'aa kanaan zimberi nuti waliin haasaa sabeetti bidisiini. Bagatti cabsite zimmi jedhati. Ati miskiina koo arrabsite na jedhaa wallaahi. Hin arrabsin nama tokko. Nama tokko hin arrabsin. Maal siin jedhu? Daalaa Miskiina na jedhaa arrabsi wallaahi. Danda'a arrabsoo adii manatti dibatamu eessatti wal argine? Adii. Kuni akka dhiiraatti jiraachuu qabu. Mute godhadhu. 30. Ilaali. Ilaali. Akka amma kolfaa jirru kana miti. Hin bal'ifna waan kana. Akka qoosaatti ilaaluu dandeenya. Maallaqni sirra jira. Amma jalaa 30,000 sana shokkaa'ee galchiif. Waa tokko beellamatti hin qabu. Ilaali, ani ilaali. Waa tokko sitti mamaane. 8,000 sii deebisuu maallaqa kee sii deebisuu aarsaa barbaade kana kaffaluuf an deemaa jira. Wallaahi billaahi duddubbatti hin deebi'u. Garuu 30,000 sana amma galchiif. Nan deebisa kan sii nan deebisa kan sii wallaahi. Amma deebisi, amma 30,000 deebisiisa kan booda dubbannaa waan jiru adda baafanna. Tayyib nan deebisa irri sitti erga kalas. Maani riyaala 600 riyaala 600 riyaala 600 keessa taa'e galchisiisi. Obboleessa as keessa maal utuu akka waan Amma juula bar. Eh? Amma juula bar galchee sitti erga risiitii siin Dawwali jedhe. Dawwali nama sii galchu nama maallaqa galchu yoom natti ergita yoom galchita? Borin sitti erga rakkoo hin qabu. Waadaadha. Sittin erga kalasee. WhatsAppii kee qabaa. Akkaawuntii isii bilbila ishii qabdaa bilbila ishee qabdaa. Oma tokko siyyoo har'an argeen beeku hin qabu. Okay, bilbila jarri naa dubbisanuu siif ergaa yookaan walan si qunnamsiisa. Bor 30,000 yeroo kana yeroo live seenutti birriin kun 30 sii seenee fi birrii isaaf goolamna tartiibatti sii goona. Waan ati kaffalte sirraa hin fuunu ati wanta ati kaffalte jiraatte adda baafanne tole. Kalaas. Kan kees immoo morman naccita malee jalaa nafu kee jalaayis. Sii kaffalamuu qaba. Ayyee bareeda. Bareeda. Garuu kana yoo goote wannan immoo si dubbadhu laa amala koo keessa xiiqinaa waliin seenuu tokko hin jaalladhu. Waan waadaa seenan tokko waadaa ganuun hin jaallu. Bor maallaqa sii 30,000 innaan an sitti bilbilu galcheera jettee risiitii natti ergita. An amma akkaawuntii irraa fuudhu. Nan galcha wallahi nan galcha dheera bar. Fuudhi natti erga akkaawuntii siin. 84 jettanii ijoollee lakkoofsi keessan. Maraattota jedheen qabadhaa qoy fayyaan keetu maraattota. Ikilaasii jetti. Akkumaan tamirii bitachuufan si dubbise achumaan keessa walla keessa bahe mana maraattuma maal jechuu. Okay, bor siif galchuu maane bor si fudheen dhiyaadha. Dhimma kees nan hordofaa. Jaarsummaa dubbatadhu birriin kee siif gala. Waa darbu sii gala birriin kee. Isan siin immoo nan fuune hin jaallanne Yamaniirraa isan na fuudhe jettu bareeduudha si fayyadaa dhiisi. Waan si fayyadu. Ayi. Birrii Yamaniirraa ittiin dhufte sii kaffalte jechuudha. Asitti wal fuunee Yamaniidha Ayyee. maallaqa isaatiin na fuudhe. Garuu abbaa warrummaa fi haadha warrummaa waliin hin dubbanne yoo jette si fayyaddi waan si fayyadu qaba. Immoo nu hin badaase si gargaara waan ta'eef. Bareeda. Bareeda. Warra kee fuute hin jedhamu kaa warra kee miti nama wayi liqiin fuutee si kaffaluu qaba jennee gaafanna nuti suuraa si walitti guurradhu akaakayyuu Ayi. abaabayyuu walitti guurradhu garuu birrii mucaa kanaa wallaahi bor hin galchitu taanaan wallaahi walitti gadi baana. Wallahi nan galcha. Bakka akkasii amma gadi bu'aa bakka gadi bu'aa boqodhaan irraati. Maani atis qorra kee.